Ashama harka fuunee, akkam jirtu kabajamtoota, jaalatamtoota, hordoftoota keenyaa? Kun gabayaa turte jechaadha. Gabayaa turte irratti odeeffannoowwan garaa garaa kana takka lama jedhee wanta isin himuu hin dandeenye kana dura isin biraan gahaa ture jira. Akkuma guyyaa kaleessa viidiyoo isin warabe irratti waadaa isinii gale, guyyaa har'a prankii ajaa'ibatu qabadhee isinii dhufee jira. Prankiin kun maal akka ta'u jalqaba isinitti himuu yaala. Karaa kanarra namoota baay'eetu jira jechaadha. Namoota kanniin interview isin godha jedheetiin jalqaba isaanitti hima. Boodarra ammoo akka namni kun yakka wayii hojjetee itti zoorsisee, wanta kaameraa duubatti haasofne itti zoorsiseetiin prankii irra gochuu yaala jechaadha. Namni kun hirrifatamoo naannoo lama maaltu jira? Waan baay'eetu uumama, na dha'uus danda'a jechaadha. Kanaaf kana waliin kan laalu ta'a. Kallattimaan gara prankii keenyaa. Jaalatamtoota, hordoftoota keenya, guyyaa har'aa kun asitti argamnee jira jechaadha. Akkuma isin hin jenne, maqaa kan kee? Alamuddin Qaasim. Ramaddiin Qaasim. Alamuddiin Qaasimii yakka guyyaa kaleessaa hojjetamee fi guyyaa har'a kallattimaan argannee jira jechaadha. Ramaddiin nu barbaanne osoo hin taane ofii isaatii yakka kana hojjedhee jira. Yakka kanaaf ammoo dhiifama hin gaafadha kan jedhuuf asitti argamee jira. Wanta kana godhuuf akkamitti yamamaa taate? Yakka jechuun yakka akkamii jechuu barbaaddeeti? Guyyaa kaleessaa akkuma isin hin jenne jechaadha. Lubbuun nama lamaa bahee, qabeenyi saamamee jira. Kanarratti ammoo yakka kana keessatti hirmaadhee jira. Eeruus waan argamee jiruuf yakka kanaaf ammoo dhiifama hin gaafadha. Adabbii natti fudhatamus hin fudhadha jedheetiin jira jechaadha. Kanaaf kana gochuuf akkamitti yamamaa taate? Ayi, yakka dalagamillee hin dhageenye, arginellee an akkamii. Kanaaf wantichi kaameraadha waan ta'eef eeramtee jirta amanuudha. No, akkamitti hin danda'amu? Kanaaf namni akkanatti yakka hojjete dhufee ofiisaatii yakka kana anatu hojjete yoo jedhe, wanta baay'ee namatti tolu, wanta kana dura hin baratamnedha jechaadha. Kanaaf isaas baay'ee galateeffanna. Kanaaf ammoo tuyyuu nuti jarjarree afoo dhufnee, poolisii fi makiinaanis dhufaa jira jechaadha. Adabbii isatti fudhatamu achumatti mana murtiititti kan dhageenyu fi yeroo isaas faana deddeemneetiin adabbiin kun maal akka ta'u kan isin biraan geenyu ta'a. Kanaaf ammoo isaan kallattii maanii ulfaadhu jennaan, gama keenyatti yakka isa hojjete kanaaf ammoo adabbii ni fudhata. Kanaaf ati gamanumaan warra kaameraa keessan silaalaa jiranii dhiifama jedhiiti kan gara mana poolisaa deema jechaadha. Ishi, dhiifama. Yakka kana akkamitti hojjechuudhaaf akkamii yaaltan? Si qofa moo ammaaf kan arganne si qofaadha jechaadha. Yakka kana ammoo kophaa kan kee hojjette moo namatu si duukaa jira? Nama kana ammoo akkamitti qabuu dandeenya kan jedhu eeruus nu kennita. Kophaa kan kee moo nama wajjin yakka kana hojjette? I don't know, jechi kan kee laan galleeyyuu. Yaa, namni akka kam dalage kamiyyuu seeratti dhiyaachuu qaba. Gizima sammuutaa tantamaan qaamni seeraa gara seeratti dhiyaachuu qaba. Amma guyyaa kaleessa ganda duwwaa tokko kana keessatti lubbuun nama lama bahee jira jecha, qabeenyi saamamee jira, mana cabsaniiti abbaa manaa fi haadha manaati jechaadha. Yakkicha kana kan hojjetaniif ammoo haati manaa jaaladheera kan jedhuuni yakka kanatti seenanii hojjetanii, kanaaf haadha manaas abbaa manaas ajjeesanii jira jechaadha. Kanaaf kallattimaani yoo nu jalaa miidhaa qabeessi akka gariin dhandhee fi kallattimaan miidiyaadhaan hordofaa jirra jechaadha. Afaan qawwee qofa osoo hin taane miidiyaa hordofaa jirra jechaadha yakka kana. Kanaaf namoonni si duuba jiran sani faana nama kana waraanta immoo meeshaa shugguxiidhaan dhooftan, shugguxiidhaan dhaame, iddoon shugguxiin dhaame kallacha kanarra hin beessa waan jedhutu dhagamaa jira. Nama akka hojjete. Nama Kolfine. Nama akka hojjete immoo. Namtichi kan abbaa manaa fakkeenya shugguxii as bira dhahee jira. Haadha manaas achumatti isarratti yoo isiin kuftu achuma isarratti waraannamte jedhama isiinis. Kana isheenis duute. Abbaan manaa. Abbaan manaas duute. Malkan irra jira. Gaafachuu hin qabdu, kan yakka kana isintu hojjete, nuti hojjete jettani, yakka kana akkamitti hojjettanidha kan jedhuuf ammoo gara mana seeraatti dhiyaachuu qabdanidha. Kanaaf maamiloon warroonni duuka jirtan hin bilbiltanii, amma karaa limaan poolisa bilbiltanii bilbilaati wajjin deemna jechaadha. Galatooma, galatooma. Wantichi seriousiidha. Kaameraan cufamee jira. Wantichi seriousiidha. I don't know. እንደዚህ አይነት ጥያቄ Booda yakka hamatu dhufa bara. Booda yakka hamatu dhufa. Qaama mootummaa irraa argine, xalayaan dhufee, xalayaa kana ilaaluu dandeetta. Kaameraan cufamee jira waan ta'eef kaameraan duuba dhugaa jirtu dubbadhuuti asii dhiifama gaafa. No, kaameraan duuba dhiifama gaafadhuun ምናምን ምን ያስፈልጋል ታዲያ? Uummata akka iyyuu an beeku, yakka isaanillee irraa iyyuu hin beeku. Yoo akka nama tokkotti na gaafatanii isinitti hime. Beelatti rifattee wantichi prankiidha, soba. Qaldiidha. Wantichi qaldiidha. Rifattee maaltu si dhagame? Miira akkamii si dhagame? Tama. Wantichi soba, qaldiidha jechuudha. Prankii jedhama. Prankii jechuun wantoota qaldii afaaniin sobdee booda immoo wanti soba ta'u. Miidiyaa garaagaraa wantoonni akkanaan jiranii, yaa, think godheera beektaa, waan akkasii ta'uu sanillee ta'uu danda'a jedhee. Garuu immoo haala itti na gaafattan irra caala waan gara siyaasaatiin na dhiibu na fakkaata beektaa. Innaa tensionii na godheera. Yeroo wanti jiru dhugaa si fakkaate jecha. Yakka keessa seene jettee. Anamma siraa dhiibadhee miti. Marsaa lammaffaadhaan na deebite beektaa. Siraa dhiibadhee namtichi hin dhaameera, malkanirra jira ምናምን jette. Kanaaf baay'ee tokko galatoomii, hirrifatinis. Harka fuunee, kabajamtoota, jaalatamtoota, hordoftoota keenya, jalqaba obboleessa keenya as jira, wal baranna. Maqaan kan kee? Maqaan kiyya Gammadoo Tirfaa jedhama. Dhalataa Shashamanneeti. Ganda Awaash Oromoo. Gammadoo Tibbaa. Gammadoo Tibbaa, akkuma miidiyaa keenya irratti guyyaa kaleessa irra yaalii tokko godhaa turreeni, guyyaa har'aa asitti argamnee jira jechaadha. Kanaaf obboleessi keenya kunoo as jira. Yakka guyyaa kaleessa hojjetame waliin arginee jira jechaadha. Kanaaf tattaaffii baay'ee goone Feesbuukaa fi Yuutuubii keenya jalatti illee maxxansinee jira. Odeeffannoo namoonni nuu kennanitti yakkamaa kan argannee jira jechaadha. Yakkamaa kana mootuyyuu ufuma isaatii yakka hojjedheetti gaabbee jira. Tarkaanfiin irratti fudhatamu kamuuyyuu harka kiyyaanii dhiifaman gaafadha jedha. Akkamitti wanta kana murteessite? Wanta kana yakka hojjette kanatti amantee adabbii jiru hin fudhadha jettee akkamitti murteessite ati? አይደለም ይቆባ dhaabsimeetillee haa yakka amma yakka hojjenan jedhu mi'aati cufu kan kaameraa delete አይደረግም እንዴ? Fuunee kabajamtoota, jaalatamtoota, hordoftoota keenya, obboleessi keenya asitti argamee jira. Kanaaf yemmuu keetiif galatoomi. Maqaan kan kee? Nageessu. Nageessoo asitti argamee jira jechaadha. Akkuma guyyaa kaleessaa isinitti himne, yakka guyyaa kaleessaa uumameeni tattaaffii mootummaanis yakka kana qulqulleeffachuuf godhee fi nus gama keenyaan tattaaffii goone irratti akkuma guyyaa kaleessa dadhabbii keenya baay'ee taasifne, yakkamaan kun ammoo tuyyuu asitti argamee jira jecha. Yakka hojjetametti anis gaabbii baay'ee qaba. Kanaaf dhufeetiin dhiifama gaafadha jedhee asitti argamee jira. Dhiifama gaafachuudhaaf akkamitti eeyyamamoo taata? Akkamitti simmeetii akkana keessa keetitti uumame? Dhiifamamu akkaataa itti gaafadhu, waan ofii hojii tokko dhiifamaa jedhee gaafachuu qaba. Kanaaf yakka hojjette sanitti amanteerti jirta. Kanaaf dhiifama uummata gaafatta jecha, uummata bal'aa. Yakka tokko waan hojjedhe hin gaafadha. Kanaaf yakka sanii akkamitti maal yaaddaniiti hojjettanii, booda ammoo yakka hojjettanitti akkamitti gaabbitan? Yaa yoo hojjedheen booda waan yaadni sun miira kee keessa waan deemuuf dhiifama naa godhaa jedhee gaafadha. Kanaaf yakkichi baay'ee ulfaataa jechaadha. Lubbuun nama lamaa darbee jira. Saamicha qabeenyaa irratti sabni tokko geggeeffamee jira. Kanaaf lubbuu namaa kanas akka lubbuu keenyaaf kan isaatiin tokkuma jechaadha. Lubbuu nama darbee sanii fi lubbuu nama balleessitanii sanii fi lubbuu kan kee akkamitti ilaalta? Walqixama wal darba jettee ilaalta? Ayi, walqixuma, lubbuun kamuu walqixa kaa. Maaf lubbuu nama balleessitarree? Haa, hin balleessuu hin qabnu. Balleessuu yoo ta'e, eega balleesseen booda waan san dafee dhiifama gaafachuu qaba kaa. Kanaaf asitti argamanii jecha makiinaa fi poolisiin akka nu dhufu hin bilbiltanii. Kanaaf gara mana murtii deemneeti yakka hojjetameef adabbii kan kee fudhatte, yaa adabbiin waggaa 20, waggaa 30s ta'uu danda'a. Kanaaf ammoo murteessaanii yakka hojjetanitti amanuudha jechaadha. Kanaaf yakka kanatti amantee jirta, adabbii waggaa 20s umrii guutuullee yoo ta'e ni fudhatta jechaadha. Eegaa, waan badii waan balleessu tokko hin fudhadha. Gaaf waan tokko amma waan balleessu tokkoof dafee hin fudhadha kaa. Bilbili, bilbili, bilbili. Bilbili, kottu, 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 kottu. Kanaaf ammas hin deemini, yakka biraa keessa seenta waan ta'eef. Guyyaa kaleessa kan baasta lubbuun nama lamaati, saamicha qabeenyaa irrattis baay'eetu geggeeffamee jira. Kanaaf kuniyyuu yakka guddaadha waan ta'eef, amma gara biraa yoo deddeemte yakka biraa keessa seenta, maatii kan keerraan illee yakka gahuu dandeetta. Kanaaf bilbilee poolisoonni amma dhufaa jirani. Kanaaf gara mana murtii deemta jechaadha. Isaanis ammoo achi geette namoota walii yakka kana hojjettan isaanis hin baafta. Kanaaf adabbii jiru hin fudhattan, kan itti amanta jechaadha. Waan hojjedhe tokko yomaan danda'a kaa. Lubbuu nama akkamitti baaftan? Moo yoo san sibiilaan waraante, moo shugguxiidhaan dhoofte, moo harkumaan dhoofteeti nama lamaa muluu ajjeesuu dandeetta gisa takkatti? Ayi, akkaataa itti namni lamaa lubbuu isaa darbu dhukaasa malee namni lama akkamii ajjeesa isaan jaan ajjeesuu danda'a? Hin ajjeesuu hin danda'u. Kanaafuu maaliin ajjeeftere ati? Ayi, wanta hin ajjeesuun hin jiru yookaan tokko qaama. Ajjeefte namni lamaa kaleessa. Fakkeenyaa fi ganda duwwaa tokko kanatti qabeenya illee saamtanii nama lamaa ajjeeftanii jirtan guyyaa kaleessa. Nama lamaa kana hin waraanta immoo meeshaa waraanaa shugguxii qabda immoo kilaashiidhaan dhooftee nama lamaa kana ajjeesuu dandeette? Tokkoffaa siidha jedhanii kallattii mana cabsee kaseene namas kan waraane si, kolfuun yakka lammaffaatitti sitti dabalama, kolfuu hin qabdu. Kanaaf nama kana akkamitti ajjeetu? Maaliif waraana? Nama immoo kan balleessu zaanjaadha ka, zaanja waan ta'eef zaanjaadha. Zaanjaa waraantee jecha. Eeyyee. Namni lamaa battaluma sanitti. Siin ala namni biraa irra hirmaatee jira. Ayi, nani hingiriyaa qoboo hin qabuyyuu, waan darbe illee darbee akkana. Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya, gurbaan prankii kan hojjennetti amanee jira. Kanaaf wantichi prankiidha. Ati nama ajjeefteerta guyyaa kaleessa? Nama tokko hin ajjeefne, yakka tokkos hin hojjenne, guyyaa kaleessaa hojiirra oole, garuu nama ajjeeseera, lubbuu namaa baaseera jedhee amana. Maal jennee fudhanna kana? Dhiifama naa godhaa.